abbaan waaqaami Yesuusoo ilma jechuun waaqaa miti eeyyeen ameen galatoomi dhageessan jirana ilmi waaqaa miti abbaan waaqaa ameen kalma jechuun jirra dhumatte maarree walii galle islaamati kiristaanii kana jedhan jiru isin qorraatini keessa dhagahu namni seeraan naa isiniif hin galu goobas wallahi naa deebi maqaa isaa naa deebiste thank you ilmi waaqaa miti waaqayyo abbaatu waaqa hanqanuma jenne wangeelliin akkanuma jedha si waaqayyo isa tokkicha dhugaa jedha Yohaannis 17:1 waaqayyoon dhugaa tokkichi abbaa qofa jedha Yesuus qoy namni Yesuusitti hin amanne jireenya bara baraa qaba itti amantaa ofii keetti maaltu okay ittiin amana atis itti amanta maaltoo itti amanta Yesuusatti karaa abbaatti kan geessu karaa isaatiin jannata argatta malee karaa biraatiin namni karaa biraatiin jannata argatu Yesus kara eenyuuf kara Yesus Kristos eenyuudhaaf kara Simo saba Israa'el warra isatti amanan hundumaaf eenyu warra isatti amanan Suma kanaaf yoo itti amante karaadhaan suuta Yesus dhuga barsiisa siyaasaa miti dharan barsiisu kijiban barsiisu waaqayyo irraa akkuma Yohaannis 8:40 rakkayo ani dhugicha isa waaqayyo irraa dhageessinitti mee jira isin ana nama akkasii ajjeesuu barbaadan Abrahaam waan akkanaa irraa wanne jedha Yesus ilma namaati dhugaa waaqa irraa dhagee'u barattoota isaatitti hima dhuga barsiisa kara barsiisa ati gooftaadhas yan dhugaa nama waliin caalchiftu ilma namaallee sodaatu dhugumaan karaa waaqayyo barsiifta jedha wangeelli karaa waaqayyo barsa malee Yesus waaqaa miti walii gallee ana malee gara abbaan dhaytan jedha kanaaf Yesus kan kee Yesus saba Israa'el duwwaaf ergame Oromoon laallatu sin laallatu anaan sin laallatu hunduma keenya ilaala sababiin isaa macaafa keenya keessaa akka jedha wangeela siikannu dhugumaa isinitti nan hima eenyu illee olii yoo dhalachuudhaa baate mootummaa waaqayyoo waan olii dhalachuu beeke eenyuun akkas jechuu jira eenyuun akkas jedhe yeroo sana barattoota isaatii mi Oromoodhaan jedhe Yesus Maatiyos 15 Maatiyos kanarra sima dhageeffatu Maatiyos 15 yoo aqliin dhageeffata bar hin jarjarte waa barachuun feetan na barsiisuu hin barbaadan lallabdanii yoo gabayaa baatanii deemu akkasii miti